Ariibaa jenne. Oduu dur jedhan. Dur duri. Maarre jaarsaaf jaarti ture jedhani. Jaarsaaf jaartiin uduma waliin jiraatani gaafa kaan jaartiin tun nama biraa wayii wal jaalatte jedhan. Nama biraa waliin wal jaalattee uduma akkasitti jirtu gaafa kaani namichi isii wal jaalatteen kun mana dhufu malee jedhee rakkise jedhan. Mana dhufu malee jedhee rakkisee jennaan, "Aa, lakki, amma attamiin dhufta mana, an jaarsa qabaa, mana dhufuu hin dandeettu," jette. Nafaan didde. Nafaan isiin diddee jennaan, "Lakki, dhufu malee horoma, yoo akkas ta'e malee naan ta'u wayi," jedhee dide. Amma akka taatu dhabdee malli harka badeeti gaafa kaan, "Hayye, koottu dhuma," jetteen. Tole jedhee gaafa kaan galgala waarii dibitti jedhe jedhan. Yoo qe'ee dhufu jaarsi qe'ee jira. "Nagaa, fayyaa?" jedhee akka gaariitti nagaa gaafatee, uduma inni jaarsaan nagaa wal gaafatu amma isiin laagaa dhageette gabbaate jedhan. "Anaa dhufu durbishoo, nagaa, fayyaa, warri keennallee nagaa, ebalullee nagaa, ebalullee nagaa," jette. Akka mishatti nagaa gaafattee, "Durbicha kiyya," jettee, jaarsaanillee wal barsiiftee, jaarsillee "Durbima isii," jedhe. Akkuma mishaa nagaa gaafateetuma keessummaatu itti dhufee miiree taada. Keessummaa kana keessummeessanii, galgala taphatanii, nyaatanii waari'aniiti. Amma jaarsi "Keessummaa kabajaatiin na dhufte," jedhee siree gadhiisee fiiti ufii koraa bule jedhan. Koraa kana inni bulee keessummichi kunii fi jaartiin waliin bulan jedhan siree irra. Madabiyootu jira, mucaa wayii qabanii, mucaan kun mucaa qaroo wayii horon falfalticha wayii jedhan. Amma inni madabii bulee halkan wal qixxee yoo isiin luftee jettu shokomsaa dhaga'a mucaan kun amma siree irratti. Shokomsaa kana dhaga'eetuma akka nama dhageenne ta'e rafe. Ammallee jaarsi siree bulellee siree koraa jedhanii, koraa kana siree jedhanii afaan keenna. Siree kana irraa suutaan bu'eeti halkani holol jedhee moonaa dhaqe jedhan. Moonaa yoo inni dhaqu kanallee adaa mucaan kun qaawaan arga luuxee. Isallee laalee akkuma nama hin argine ta'e deebi'ee rafe madabii ufii kanarra. Amma lafti bariite, ganama jaarsiniif keessummichi diidatti loon bira taa'aniituma taphatanii, oduu kana wal gaafatanii, "Oduu biyyaa nuu kenni," waliin jedhanii, akkasumatti oduu taphatan, jaartiin yoo tana marqa marqitii miire. Amma oduu isiin marqa marqitu mucaan kun bira taa'ee kajeela jedhan. Bira taa'eetuma akkasumatti oduu kajeelu amma abbaan aduun oo'itee jennaan wayaa uffata, namni yoo wayaa uffatee oduu loon bira keessumicha waliin taa'ee taphatu lafti aduun oo'itee jennaan wayaa kana lafa kaa'atuuf ol seene. Ta inni wayaa lafa kaa'atuuf ol seene mucaan daddafee gara keessummichaa gabbayee jedhani. "Maal kan kee teettaa? Waan isin eda hujaa bultan argee daadda sibiila fudhatuuf ol seene," jedheen. "Akkana, ee, akkana. Maarree kalixetu anaa," jedheeti keessummichi hin fiige jedhani. Inni fiigicha yoo itti gadhiisu amma jaarsi gabbee, "Gurba, keessummaa natti ta'e," jennaan, "Lakki, busaayaawutu karaa kana lufe, sibiilaan na dhaqqabi jedhaan lixee," jedheen. Abbaan kiyya bade. "Maarre namni sibiila malee busaayaa faa ari'aa," jedhee sibiila bodaa ofii fudhatee inni faanaa qaqqajeele jedhanii, sibiila kana itti kennuuf inni faanaa fiiga jedhan. Keessummichi kun ammoo waan edaa sani argeeti, "Sibiilaan na waraanuuf adana faanaa fiigaara," jedhee inni ofirra midhaxaa jalaa fiiga jedhan. Booda amma tana keessa mucaan uduma hojjattaa'u jaartiin marqitee geessiteeti carree kana akkasiin aanan waliin gabbaafte jedhan. Gaaddisan yoo gabbaaftu jaarsillee hin jiru, keessummichillee hin jiru. Amma "Gurbaa abbeetiif keessummichi hoo?" jennaani, "Lakki, waan isin eda hujaa turtan san argeeti daadda namicha sibiilaan ari'aaraa," jedhe jedhan. Waraan uf ari'aaraa jedhe. Ee akkana jette jaartiin illee amma rifattee maal kiyya irra taa'aree jettee ol kaatee sokkite jedhan. Isiin sokkitee jennaan mucaan marqattii aanjeffateeti isumaa taa'ee marqa kana dhaffisu jaarsii. Yoo namicha faanaa fiigaa oolee dadhabeeti. Dhaqqabbii dadhabeeti. Inni sibiila itti kennuuf faanaa fiiga namtichi ammoo na waraanuuf ta'a jedhee jalaa fiiga. Booda dadhabeeti. Jaarsin deebi'ee yoo deebi'u mucaan falfaltichi kun taa'ee marqa kana nyaata jedhan. Isumaa marqa kana nyaatu jaarsi dhufe gurbaa haatee hoo jennaan lakki masaanuu harreen ta'u jettee lixxee jedheen jedhani.